Harka fuunee kabajamtoota daawwattoota keenya akkam jirtu nageenyi koo bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu jecha kun qophii deebii gaafii keessanii miidiyaa Itiyoo Xirriitiin qophaa'ee dilbata yeroo mara karaa YouTube miidiyaa Itiyoo Xirriit jedhuun isin bira ga'udha. Egaan waa'ee waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyoo Xirriitiin wal qabatee wantoota gaafii isinitti ta'u kamiifiyyuu qophii kanaan kan deebii itti argattanidha. Egaan kanuma sababeeffachuun guyyaa har'aas keessummaa addaa qabannee isiniif dhiyaanneerra qophii kanas qopheesse kan isin biraan ga'u ani Abboomaa Jaaraa akkasumas ogeessi kaameera koo Saamu'eel Adabaa na waliin jira. Qophii keenya waliin haga dhumaatti turan amsa kiyya yeroo maraati. Tolee baga nagaan dhuftan. Amiin baga nagaan na eegde. Mee qophii keenya eegaluun dura daawwattoota keenyaaf of nu beeksisi eenyu jedhamta? Shani maqaan koo Malkaamuman Gashaan jedhama. Waldaa kana keessatti miseensa waldaa hojii gamtaa liqaaf qusannaa Itiyoo Xirriiti. Baay'ee gaariidha. Mee obbo Malkaamuu mee duubatti deebi'iitiin haala ati waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyoo Xirriitiin walitti dhufuu dandeesse nu taphachiisime. Ayyee galatoomii ani gara waldaa kana namoota dhuunfaatiin affeerame dura namoota waldaa kanarraa tajaajila argataniini. Namoonni waldaa kanarraa tajaajila argatan tajaajila waldaa kanarraa argachuu akka danda'utti waan na beeksaniif waan natti himaniif gara buufata waldaa Itiyoo Xirriit fooyyee jiruu deemeen hojjettoota iddoo sanaa fi hooggantoota iddoo sanaa argadheen tajaajila maaltu akka kennamuu danda'uu fi akkaataa kamiin tajaajila sana argachuu akka danda'u hubadheen gara keessan dhufe. Baay'ee gaariidha. Mee ergaa gara waldaa keenyaa dhuftee tajaajiloota akkamiitu argatte? Akkuman dura sii kaase jalqabarraa tajaajiloota kennamuu danda'an eddan gaaffee baree booda tajaajila leenjii dhimma dinagdeen wal qabatu dhaabbata kanarraa argadheera. Akkasumas tajaajila qusannaa qarshiin ofiitii qabu qusadhee dhaabbata kanarratti immoo san qusadhe bifaan ofii koo barbaadeen deebisee liqeeffadheen tajaajila liqiis argadheera jechaadha. Walumaa gala tajaajila leenjii argadheera, gorsa argadheera, sanarra darbee tajaajila qusannaa argadheera, qusannaarra darbee immoo tajaajila liqiis argadheen dhimma dhuunfaa kootiif itti hojjechaa jira. Baay'ee gaariidha. Egaan obbo Malkaamuu waldaan keenya waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii Itiyoo Xirriit tajaajiloota amma ati jette kanaan kennaatii akkasumas tajaajiloota liqii immoo bifa garaagaraatiin miseensotaaf kan dhiyeessee jiru. Tajaajila liqii bittaa manaatiif oolu, bittaa konkolaataatiif oolu akkasumas namoonni liqii liqeeffatanii hojiilee qonnaa horsiisa loonii ta'uu danda'a, horsiisa sangaa foonii ta'uu danda'a, horsiisa lukkuu ta'uu danda'a, oomisha midhaan nyaataa ta'uu danda'a. Akkasumas immoo wabii mindaa qofaan kennamullee kennaatii jira. Kanneen keessa tajaajila akkamiiti kan argatteeti? Tajaajilli liqiin an argadhe tajaajila karaa mindaa argamu yookaan immoo tajaajila mindaan qabsiifamee liqeeffatamu. Qarshii kanas kanan liqeeffadhe dhimma tajaajila hawaasummaa fi akkan barbaadeen qixan barbaadeen liqaan argadhe kana fudhee dhimma hawaasummaan barbaadeef oolcheera. Dhaabbattoota kanneen kana fakkaataniin tajaajila liqii kennan keessaa Itiyoo Xirriit kanneen adda isa godhu mindaatiin wal qabatee kaffaltiin liqaa mindaatiin kennamu dhaabbata liqaaf qusannaa kaamirrayyuu olaanaadha. Kun immoo akkanaanis carraa kana dhufee fayyadamuuf na gargaareera. Kanaaf hawaasummaaf jedheen mindaa koo qabsiisee liqaa kana liqeeffadheera jechaadha. Baay'ee gaariidha. Guddaa galatoomii. Mee yemmuu tajaajila liqaa kana argachuuf gara waldaa keenyaa dhuftetti haalli keessummeessa waldichaa maal fakkaata? Isarratti yaada qabdu mee? Galatoomii jalqabarraa distriiktii Kooyyeerra jiran irraan siiqaa hojjettoonni iddoo sana jiran akka raawwataattis akka hooggansaattis warri jiran tajaajila guutuu waanan barbaade gaaffii nani barbaade naaf deebisaniiru. Akkaataa kamiin qarshiin qusadhe sana bifa liqiitiin deebiseen argachuu akka danda'u yookaan immoo qarshii sana bifa kamiin qusachuu akka danda'u hammam qusachuu akka danda'u fuula ifaatiin yaada bal'aanaa kennanii tajaajilan argachuu qabu isaan bira argadheera. Sanarra darbee immoo sadarkaa head officeetti yookaan immoo muummeetti kan jiru tajaajilan argachuu qabu argadhe akkaataan barbaadeen isaan bira keessummaa'ee deebi'uu danda'eera jechaadha. Tajaajilli argadhe kun kan ammaaf qofa otoo hin taane fuula durattis itti deebi'ee bifuma kanaan waanan barbaadeef isaan bira tajaajila kana fakkaatu argachuu akka danda'utti abdiif amantii guutuun qaba Abbooma. Baay'ee gaariidha. Mee liqaa kana gaafa fudhattutti yeruma jedhametti sii kenname moo irra darbeeti kan sii kenname? Si alaa tuttursaniiru? Dhimminani sana barbaadee dhimma ariifachiisaafis ture. Dhimma ariifachiisaa sana immoo akkaataa qajeelfama dhaabbata sanaan yookaan immoo dambii bulmaata dhaabbata sanaan akkaataa kamiin argachuu akka danda'u. Isaan gaaffee isaanis sana hubachiisanii guyyaansas sa'aatiinsaas otoo hin darbiin dhimma barbaadeef oolchadheera. Ragaawwan garaagaraa dhiyeessuun qabu hundas na gaafatanii ragaawwan yeroon dhiyeesses
bifa gaariitiin na simatanii yeroon barbaade keessatti tajaajila barbaade sana naa kennaniiru siin jechuuf. Kanaaf si alaan dabarsin. Nan dabarsine. Baay'ee gaariidha. Waldaan keenya kuni miseensonni keenya tajaajila waldichi kennu argatanii qixa sirriin akka fayyadamoo ta'aniif dursetu tajaajila leenjii garaagaraa kenna. Dhuunfaadhaanis immoo gorsa garaagaraa ni kenna. Atis immoo akkuma sila naa kaasaa turteetti leenjiis fudhatteerta. Tajaajila gorsa dinagdee garaagaraa illee fudhattee jirta. Mee barbaachisummaan leenjii kennamaa jiru kana akkamisi biratti? Okay. Tajaajilli kun jalqabaan gara dhaabbataan toon dhufiinu abbaa dhimmaa irraa ka'a. Abbaan dhimmaa tajaajila barbaadu adda baasee beeke jennaan tajaajila barbaade sana yoo dhaabbata kana bira dhufe akka argatu abdiin qaba yookaan amantii guutuun qaba. Kanan jedhuu fi ofii koo tajaajilameen argadheen qofa toon taane namootummaan wajjin haasahes namootummaan wajjin wal quunnames tajaajila kana bifa barbaadaniin akka argatanitti kan dhugaa bahanidha. Fakkeenyaaf namni tajaajila gorsaa barbaada yoo ta'e tajaajila leenjii barbaada yoo ta'e dirqama dhaabbata kanaaf miseensa ta'uun akka kana maandaatoorii miti yookaan immoo dirqama miti. Namni kamuu tajaajila leenjiis tajaajila gorsaas argachuu akka danda'u bareera. Kanaan wal qabatee namoonni na beektan namoonni miidiyaa kana hordofaa jirtan leenjii barbaaddu yoo ta'e hubannoo dinagdee irratti gorsa garaagaraa barbaaddu yoo ta'e gara kanatti sin affeeruun barbaada jechuufi. Ayyee guddaa galatoomii. Kanaaf leenjichi barbaachisaadha itti fufuu qaba jedhu. Yaa. Dirqama itti fufuu qaba barbaachisaadha faayidaa qabeessa. Baay'ee gaariidha. Namoonni baay'een liqaa kana akka malee sodaatu. Liqaan idaadha jedhaniitu yaadu. Akkamitti hubattaati liqaa? Liqaan idaa miti. Liqaan kan inni idaa ta'u namni tokko qarshii fuudhee qixa barbaaderra yoo hin dhooshin idaadha akkuma namni jedhu. Kan barbaade sana garuu qixa barbaadeen waan itti hojjechuu malu itti hojjete jennaan garuu bu'aadha malee idaa miti. Liqaan alayyuu akka biyyaatti yookaan immoo akka nuti beeknutti namoonni yeroo baay'ee galiin xiqqaachuurraa kan ka'e baasiin guddachuurraa kan ka'e qaala'insa jireenyaa sababeeffachuun gara qusannaatti hin dhufani. Qusannaan garuu waan galiin guddateef miti waan galiin xiqqaateefis miti waan baasiin guddateefis xiqqaateefis miti. Kanatti qusattu kan qabdurraati waan qusatte sana immoo bifa barbaaddeen itti fayyadamuuf siistemni jiru keessaa tokko isa kana yookaan immoo kan amma nuyi haasawaa jiru kana liqaa kana jechaadha. Ittiin hojjette jennaan waan barbaadde sanarra oolchite jennaan bu'aadha malee idaa miti karaa barbaadameen ittiin fayyadamne taanaan immoo akkuma namoonni jedhan idaadha jechaadha. Baay'ee gaariidha. Obbo Malkaamuun erga tajaajila liqaa kana argate jijjiiramni jireenya isaa keessatti dhufee jira. Akkuma jalqaba sii kaase dhimma hawaasummaaf yeroon siin jedhu tarii jiraannee yoo wal argine deebine bifuma kanaan sadarkaa dhumaarratti waa'ee dhimma liqaa kanaaf yookaan immoo tajaajila qusannaa kanaan wal qabannee wanti nuyi haasofnu jiraachuu ni danda'a. Ani dhimma tokkoof hin barbaade tajaajila sanaaf kanan dhufe dhimma barbaade sanaaf dhimmicha sanarra oolcheera. Dhimma barbaade sanarraa immoo bu'aa akkan argadhu nan amana. Waan har'a hojjettu tokko har'a hojiirra oolchite har'a bu'aa isaan argitu adeemsa keessa wanta hojjettu bu'aa sii fiduu danda'a. Jireenya keenya irrattis saayikooloojikaalis jechaadha. Kanaaf wantan barbaade sana fudhee wantiin argadhe sana dhimma barbaadeef qofan oolche dhimmi barbaade sun immoo bu'aa koo boruu akka ta'e nan beeka. Baay'ee gaariidha. Sila naa kaastee jirta waan qaban irraa qusatanii akkaataa qusatan sanaan deebi'anii yoo liqeeffatanii waan barbaadan hojjetan bareeda jettee kaastee turte. Namoonni baay'een gaafa qusadhu jetteen an ofii kootiif waan nyaadhu hin qabu jedhanii yaadu. Hubannoon ati qusannoodhaan wal qabatee daawwattoota keenyaaf dabarsitu maal fakkaata? Waa lama sadii sii kaaseera sila. Tokkoon namni qusannaa maalii wal qabsiisa galii jedhan argatu wal qabsiisa. Lammaffaa baasii guyyoota keessatti baasuun wal qabsiisa. Sadaffaa qusannaan qaala'insa jireenyaa akka magaalaatti akka biyyaatti jiru wajjin wal qabsiisa. Qusannaan kana hunda waliin waliin qabatu. Waan qabaatteef miti kan qusattu kanan jedhes kanaaf waan galii guddaa argatteef miti kanatti qusannaa qusattu. Qusannaa jechaan waan qabdu sana hamma baasuu qabdu qofarratti baastee hamma baasuun sin barbaachisne qusatta. Hamma baasuun sin barbaachisne jechaan wanti sun baasuun sin barbaachisu jechaa miti. Ammaaf garuu waan sanaaf baasuurra qusannaarra kaahuu dandeessaa jettee yoo of amansiiste galii xiqqoo qabdurraa baasii kee xiqqeessite qusachuu ni dandeessa. Kanaaf waa'ee qusannaa irratti ani miseensota Itiyoo-Xirriit keessa jiranis ta'e namoota miidiyaa kana hordofaniif ergaa nan dabarsu qusannaan murtee mataa keenyaati jechaadha. Fakkeenya xiqqoo siin fudhadha. Namni magaala kana keessa yeroo socho'u geejjiba garaagaraa fayyadama. Tajaajila geejjibaa gaafa argattu tajaajilli geejjibaa akkaataa geejjibatti fayyadamteen garaagartummaa qaba jechaadha. Namni baasiitiin deemu jira, namni taaksiitiin deemu jira, namni raayidii filaadaa garaagaraatiin deemu jira. Baasiin ati kanaaf baastu garaagara. Kanaaf waan baasuu qabdu waan xiqqoof baastee
waan xiqqoo baaste sana keessaa immoo saafii qusachuu dandeessaa jechaadha. Fakkeenyi kana fakkaatan baay'een jiraachuu danda'u. Akka fakkeenya xiqqootiin sii kaase kana malee jechaadha. Kanaaf waan baasuu hin qabneef immoo kan nuti baasnu jira. Luxuries kan nuti jennu jechaadha. Kan consume goonuu ta'uu danda'a, kan jireenya keenya keessatti fayyadamnu ta'uu danda'a, waan uffannu ta'uu danda'a, waan nyaannu ta'uu danda'a. Qusannaaf kaate taanaan ati qusachuudha taanaan kaayyoon kee waan baasuu qabdu qofa xiqqeessitee qusattaa jechaadha. Waan baastu sana immoo dhimma baasuuf dirqama sitti ta'e qofa irratti baastee jechuudha. Sana yoo hin goone waan argatteen baastaa waan qusattu hin jiru. Kanaaf waa'ee qusannaa kana siin jechuun barbaada. Namoonnis bifa kanaan akka qusachaa jiran nan amana. Baay'ee gaariidha. Yaada bilchaataa nuu kaastee namni qabaachuudhaaf kan qusatu akkasumas immoo gaafa argatte yookaan galiin kee guddate qusattu osoo hin taane baasii kee sirreessiteetu waan ati qabdu sanarraa qusachuudhaan egeree kee sirreeffachuutu sirra jira. Mee dhumarratti wanti ati daawwattoota keenyaaf dabarsitu yoo jiraate asumaan dhaamsimi. Galatoomi. Akkuma ati kaasteyyuu tokkoon wanta nuti haasofnu kanarraa namni waa hubachuu danda'a jedhee amana. Lammaffaa yeroo garaagaraatti dhaabbata kanaan wal qabatee ergaawwan daddarban irraa waa hubachuu danda'a namni jedhee amana. Ergaawwan karaa miidiyaa darban qofaan immoo ta'uu hin taane sadarkaa garaagaraatti hojjettoota dhaabbataa ta'uu danda'a, maxxansoota garaagaraa karaa dhaabbata kanaa bahuun ta'uu danda'a. Ilaalanii gara dhaabbata kanaatti dhufanii tajaajila dhaabbata kanarraa argachuu qaban akka argatan namoota na beekan, namoota miidiyaa kana hordofan affeeruun barbaada. Walumaa gala ofiif qofa fayyadamuuf miti. Namni waan fayyadame tokko waan fayyadame sanarraa bu'aa argate yoo ta'e inni kaanis yoo fayyadame inaaffaas hin qabu natti sin hir'atu jechaadha. Kanaaf waan fayyadamuu barbaaddan tokkoon qusannaan wal qabate, lamaan leenjii garaagaraan wal qabate, gorsaan wal qabate gara dhaabbata kanaa yoo dhuftan tajaajila kana akka argattan nan amana. Kanaaf gara kanatti akka dhuftan sin affeera. Atis bifa kanaan na waamte iddoo kanatti waan na affeerteef gaaffii kanas waan na gaafateef si galateeffachuun barbaada. Hayyee nu waliin turtii taasisuudhaaf eeyyamamoo ta'uu keetiif maqaa waldaa keenyaa fi miidiyaa keenyatiin hedduu si galateeffannaa galatoomi. Hayyee atis galatoomi. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin deebii gaafii keessanii guyyaa har'aa qabannee dhiyaannee kan amma ammaatitti daawwattan ture. Turtii keenya kana keessaa dhimmoota ijoo akka argattan abdii guddaan qaba. Qophicha qopheessee isin biraan kan ga'aa ture ani Abboomaa Ijaaraa akkasumas ogeessi kaameeraa koo Saamu'eel Adabaa ture. Waan nu waliin turtaniif hedduu galatoomaa.